kadhannaa araaraa torbanuu hangafoota ergamootaa maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko amiin. Maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa qulqulluu Mikaa'elii kanaan mana qulqullummaa kee lafarraa kana keessatti kadhannaan sitti dhi'eeffadhu kana mana qulqullummaa kee samii keessatti naaf fudhadhu. Maaloo nama irratti daba kan hojjetan balleessuu nama lakee keessa jira waan ta'eef billaa dheekkamsa isaa luqqifatee akka isaan balleessutti qulqulluu Mikaa'eliin ariifadhuutii gara kootti naa ergi. Kunoo akka arjummaa keetitti malee akka balleessaa cubbuu kootitti mitiyoo. Maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa qulqulluu Gabreelii kanaan hundee mana qulqullummaa kee lafarraa kana keessatti kadhannaa fi galataan sitti dhi'eeffadhu. Hundee mana qulqullummaa kee samii keessatti naaf fudhadhu. Arjummaa fi garraamummaa nama lakee keessa jira waan ta'eef ija foonummaa kootii kadhannaadhaan ija laphee kootii amantiidhaan gara keetti akkan ol fudhadhu naaf taasisi. Maaloo humni gochaa jeequmsa balleessuu harka kee keessa jira waan ta'eef billaa dheekkamsa isaa luqqifatee diinota koo akka balleessuuf hangafni ergamootaa Gabreeliin gara kootti naaf ergi. Kunoo akka arjummaa keetitti malee akka baay'ina cubbuu kootitti mitiyoo. Maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa qulqulluu Rufaa'elii kanaan mana qulqullummaa kee lafarraa kana keessatti kadhannaan sitti dhi'eeffadhu kana mana qulqullummaa kee samii keessatti naaf fudhadhu. Maaloo humni diinota koo balleessuu taayitaa kee keessa waan jiruuf hangafni ergamoota Rufaa'el billaa isaa luqqifatee akka isaan balleessutti otoo hin turin gara kootti naa ergi. Kunoo akka arjummaa keetitti malee akka balleessaa cubbuu kootii mitiyoo. Maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa qulqulluu Raagu'eelii kanaan gaaddidduu mana qulqullummaa kee lafarraa kana keessatti kadhannaa gaabbii kadhannaa qalbii jijjiirrannaa sitti dhi'eeffadhu kana gaaddidduu mana qulqullummaa kee samii keessatti naaf simadhu. Maaloo haaloo ba'uun kana malummaa gooftummaa keetii waan ta'eef na dhiibanii na darbatanii qileetti na gatuudhaaf kan wal dorgomaa diinota koo hangafni ergamootaa qulqulluun Raagu'eel dursee isaan haa rukutu. Kunoo akka arjummaa keetitti malee akka baay'ina balleessaa cubbuu kootti mitiyoo. Maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa qulqulluu Faanu'eelii kanaan qulqulleettii mana qulqullummaa kee lafarraa kana dura dhaabbadhe kadhannaa galataan sitti dhi'eeffadhu kana jabduu mootummaa kee samii keessatti naaf simadhu. Maaloo hattootaa fi sobdoota kan ittiin adabdu dheekkamsi cimaa nama lammummaa kee keessa waan jiruuf na rukutu. Xaxaa kan anarratti xaxan gurmuu hammootaa sanaa hangafni ergamoota Faanu'el billaadhaan isaan haamee isaan haa gatu. Kunoo akka arjummaa keetitti malee akka balleessaa cubbuu kootitti mitiyoo. Maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa qulqulluu Saamu'eelii kanaan utubaa mana qulqullummaa kee lafarraa kana dura dhaabbadhe faarfannaan ittiin si faarfadhu kana jabduu mootummaa kee samii keessatti naaf simadhu. Maaloo humna dheekkamsa warra baambaan ittiin balleessitu amanamummaa kee keessaa waan qabduuf karaatti na eeganii boquu koo jallisanii balaa na irraan ga'uudhaaf kan mari'atan diinota koo hangafni ergamootaa Saamu'eel billaa isaatiin hunduma isaanii isaan haa balleessu. Ameen. Kunoo akka arjummaa keetitti malee akka baay'ina balleessaa cubbuu kootitti mitiyoo. Maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa qulqulluu Afiniin kanaan
utubaa gara kadhannaa ishee lafarraa kana keessatti kadhannaa amantaanis itti dhiyeeffadhu kana gaaraatti mana qulqullummaa kiyyi samii keessatti naaf simadhu. Maaloo didaa kan ittiin adabduu leen'a'icha harka kee keessatti qabattee jirtu ana irratti hojii jeequmsaa raawwachuudhaaf kan qophaa'an diinota koo hangafni ergamoota afiniin billaa dheekkamsa isaatiin fuula lafaarraa isaan haa balleessu. Ameen. Kunoo akka arjummaa keetitti malee akka balleessaa cubbuu kootitti miti hoo. Kadhannaa siiqqee maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Yaa Gooftaa koo Yesuus Kiristoos maaloo ofittoo kan ta'an qarshiidhaaf kan jarjaran jeeqxota of tuultota arraba mureessota abbaa fi haadha isaaniif kan hin ajajamne galata kan hin qabne jaalalaa fi tokkummaa kan hin feene wajjin waldaadhaan tokko ta'uu irraa dhaabbata fannoo keetiin mooraa keenya nuuf ta'i. Maaloo siin kadhadhaa sittis nan wawwaadha. Nama wajjin kan waliin gallee namootuma ta'anii qabeenya isaanii wajjin namoota liqimsuudhaaf kan fedhan maqaa namaa kan balleessan seenaa kan jallisan dubbii gaarii fi dubbiin dansaa diina isaanii kan ta'e ofii isaanii kan hin to'anne gara jabeeyyii fi of eeggachuun kan isaanitti irrate of tuulummaadhaan kan afuufaman Waaqayyoon jaallachuu caala gammachuu foon isaanii kan jaallattan waan amantii qaban fakkaatanii Waaqayyoon gananii warra kaanis kan gansiisan gantoota dhiiga waaqummaa xoofoo ifaatti fudhatee firfisituu ifaatiin facaasee addunyaa kan qulqulleesse qulqulluu Rufaa'eliif jette gara koo gara tajaajilaa keetti akka hin dhiyaanne firree keessa jabaadhaan narraa fageessi siiqqee arjummaa keetiinis na marsii na eegi hanga bara baraatti. Ameen. Yaa Abbaa keenya hooyi samiirra kan jiraattu maqaan kee qulqulluu ta'ee eegamu mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee samiirratti akkuma ta'e akkasumas lafarrattis haa ta'u. Biddeena keenya har'aaf ga'u nuuf kenni yakka keenyaas nuuf dhiisi nutis kan nu yakkaniif akkuma dhiisnu qorumsatti nu hin galchin amaarraa nu oolchi malee mootummaan kan keeti yoo humnis galannis bara baraan. Amiin. Yaa giiftii keenya dubaroo Maariyaam nagaa ergamaa Gabri'eel qulqulluutiin nagaa siin jenna. Yaada keetiin dubaroodha foon keetiinis dubaroodha. Yaada Waaqayyoo somaasiif galanni haa ta'u. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamtedha firiin gadameessa keetis kan eebbifamedha. Kennaan kan guutamte gammadii ayyaana qabeettiin Waaqayyo si wajjin jira. Jaallatamaa ilma kee gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irraa dhiifamanuuf kadhadhu cubbuu keenya hundumaa akka nu dhiisuuf hanga bara baraatti. Ameen. Galanni haa ta'uuf Waaqa tokko kan ta'an Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf har'as yeroo hundumaa hanga bara baraatti. Ameen.